sibiilaadhaan kan dhooftan galata haadha keessan iddaaraatti kan maqtan imimmaan ijashee guyyaadhaa guyyaatti lafatti kan naqxan waan tabor dabartu qilleensa akka baala. Unee akkam jirtan magaa fayyaasin jecha ammoo bukkootti sun akkam jirtan fayyaa keessanii waga jiraattan isiniin jecha hundi keessanuu alhamdulillah annaa gaafuutti isiniin jecha. Obboleen kiyya dhiifama nuuf godha baay'ee nuti ture jira jechuudha surra baga jiraattanii. Yaa haaluma jireenyaatii haaluma dalagaatii anfi kiyya kan gadiif isiniin jechuudha waan birallee miti yaa tokkoon ammee jiru kan. Kutee boona walitti deebiin jira maal keessa jirra inni jirru maal keessa jirra. Gubbaa kolfina keessa hin gubaadha maal wettani akka jirrutti jirra. Numa boonna erga bara meeqatee inuma iyyina erga bara meeqatee sooshaal miidiyaa fayyadamuun inuma booya erga bara meeqatee inuma dudubbata erga bara meeqatee inumaan haasaya erga bara meeqatee. Numa iyyaa xiqqaanis guddaanis namni keenya akkasumattis numa dhuma gaafa jedhamne qorxummiidha maalinnaan qorxummiin bishaan keessaa balleessuu hin danda'amu yoo bishaan hin goginne dhala jechuudha. Kanaafuu oromoon akkasii har'a wanti ta'amaa deemu uummata keenya kan wallaggaa irratti wanti ta'amaa deemu wanta akkaan dhagaamne waan yeroo dheeraaf uummanni keenya seenaa bo'aa ture beektanii. Duraan seenaa bu'aa ture maaliif nuti warra dhaqqabee miti warra seenaa argeedha malee warra dhaqqabee miti waa'ee calaan qotisuu haa ta'u ta'e warra dhaqqabee miti warra garuu seenaa irraa beekudha har'a garuu arginee jirra kaa baga dhalanne maaliifii baga oromoo ta'es dhalatte. Irraan wanti uummanni keenya keessa jiru waan addaati waan takkaan taa'amne waan dur irraa seenarraa dubbisan har'a garuu ija keenan arginu jirra. Seenaa dabar namni akka seenatiitti dubbataa ture warri beektan hundinu namoonni akka kiyyaa warri seenaa kana hin dhaqqabiin maaliif wanta waan akkanaa kana hin dhaqqabiin akka seenatiitti wanti isin dubbataa jirtan wanti nuti argaa turre jechuudha duraan har'a garuu ija keenan gumaa keenan arginu wanti uummata keenya godhaa jira. Duraaniin akkamitti bu'aa turan har'allee kun akkamitti bochisaa jira. Numa boonna bar guyyaanu guyyaa takkaa dhiisnee hin beeknu bar adda namni keenya duun bar numa boonna nuti guyyammaa nuti dhiisnee beeknu inuma hin jiru xiqqaas yoo laalle ni boonna guddaas yoo laalle ni boonna ka biyyaa bees dararamaa jira ni boonna ka biyya keessa jirus dararamaa jira ni boonna. Dhiisneen beeknu maaltu ta'amaa deemu uummata keenyatti gara bii waan takkaan argine inuma du'a ilmi namaa inuma wal ajjeesaa turanis garuu waan takkaan agarree waan ilma namaati irratti hin ta'ama jedhamee inuma hin mul'anneedha wanti nutti mul'ataa jiru jechuudha maalinnaan dubbachuu fi afaanirrallee dubbachuudhatti nama dhiba wanti akkanaa kuni maali. Maaltu ta'amaa jira? Maaltu mul'ataa jira saba keenya? Noo eessa jira? Jira? Argaa jira? Teennattu gabrummaa keessa jira jechaaf califne. Ejji keenya garuu gubbaan hin kolfina keessi keenya garuu gubaadha waan kana yoo laale namni dhuguma rabbiititti ilma namaa ta'ee waan akkana kana laale maal goona? Waan gachuun danda'u keenni keessi keenya. Hedduu takka gubaadha maal hojjetan namni afaanirra illee dubbatuun nama dhiba waan akkanaa kana morma namaa qalanii mukatti saqqaluun waan akkami kuni osoo dhalachuu waadhalleen takkanatti nafnaan kan waan akkanaa kana yoo laalu maal hojjetan ilma namaa ta'ee ilmi namaa yoo waan akkanaa kana dalagu ilma namaa gahaadha ilmi namaa ta'uun kan keetu gahaadha waan biraa miti jechuudha maalinnaan ilma namaa namni morma namarraa muree mukatti ol saqqaluudha. Waan inumaa argeen beeku waan akkanaa waan samoona ta'amaa deemu inuma takka argeen beeku waan akkanaa garuu inuma dura namni hin du'u jechuutti hin jiru namni dhajjeeffamu jechuutti hin jiru
kan dokate kan ihi mulanne ka kana dirin kamida me ba yetujira garummo kuni rajida kur rajida ke sauri motumma motumma jede wai motumma irahaso sabni ke na malto ratta akata amade mu be kun tikam la faisani tirati la famba brenne ne qabeñya sanat ratti qabeñna ma biranranne ne munni ke no kun ugayo ko dubbannte qabeñi ke sanat net fakati لفتس كإسانيت نتفكاتي ولا قمافت أمي بيجي إسانيت رتي هرقا مرمى إساني كلماني سكلمون هدو تكنا من إبجي موتو ما ننجرى جاتون أفانر للي سيدبجي مالنان أني موتو ما ننجرى أفانر نربكي أن نجرو نجرو مالو كجتان تأي أمتو دوا ولي تكدوكو كجرو تكو إسا سبب مالتي في جتة مسكينة لفرها طرقة سبب مي سبب مالتي سبب مالتي في جتة مسكينة لفرها طرقة مي كان إلى لوتي مي سبب مالتي كل سبب نما مي فكين يو كفر أنت سبب نمالي نما وان تاني في أمم تبر جراء في تفون ياتين كوفين أمم تهم نام بلو أمم تأرجتون ياتي دابو إيش هي بلو لفر Umaran bititi, lubar jurus nama ni, lubar jalan. Atis unil les ibt. Kesi nama nama gubata. Akamalit kesi ken kesi gubate. One lubar tu suat istos niwal lal terjuta. Malatan, gar bit isawa kenar tu one thane di mama jira. Sidib di wanti lubatus maltu ta amajira maltu mutlataajira wanta karaji argem beine narge wanta karaji argem beine wanta ka umri yara ni du anamni ma du ayo tutitwa du anamni e numa wala je sanamni e gin wanta ka hin argin baran arge wanta kan argin wan umri yara ergan dala de argem bekin gize sena bo anamni kena waye calan ko yo kaso himi mambo miti Nanti sih nampina. Garu arda gumat ye nana argin. Ewang kalis oman nikhe nana gubatah turis argin. Argin ekajat. Ewang kalisa oman nikhe nana iti gubatah turis le argin ajarra. Balafus. Ya. Umma thalu bunjuru garga. Maljenan. Khadar be. Rabbi sani fararam garu kanjuru gargara kanjuru gargara like namni gargara xana kee sijirtanis gargara gargaranu gargara o manni kee na hittu ta kamida gutta kee sijira mi dama gutta kee sijira wan kana yoni lalte nuti na geru bar nuti bar caafi caafi da nuti wanti arda wanti amnuti wanti arga jiru kun caafi caafi da male gutu ma gutu ti wanti no arga jiru hinjur malo kanyi tantae kofa le turkin sera hinjur wanti homu warabe gadi si nisu illa mafan kana walche debi alla tinya tu hetu hetu kana ku ummati kenan ti wanti ta amman jiru hetu ta kasi gadi sa si jibi si sa garab bititi keske nama nama gubata wan kana kana yo ilato maaf da leden takalle ni jurti baka dunya na ranu so do wadin takalle ni jurti wan kana kana ilato malena lubulu budaka lubunti yestamak isani san yecu dawar lubun garagaru ma qabdinati fakata luburabiu ma takitti da lubunti yafta isanis man umumen takaw ma umumen takaw garab bititan kesi ko wae I think rabbin no me garu wana kana hana so na magar si suba te bae ture turu ture wandu benu suwan isnus chat isu fis kesi kina kamili gubatera kesi na ma gubatera mal jennan tikin tiki barabaran tiki barabaran tiki dumati dumati rabbin wala fisu inuma bonna rabbit inuma bonna rabbit wa kan ummani miskina qatala fatar la farat ragajru kun rabbi zaja isani akafalu
وان براؤسون تاني ربين زجا إساني فاكفلو رب زجا إساني كان أولين ببولين ور هركا كيسا كبقوتو مد ليقني ساني لفن بدين ربين نيقى ساني لفن بدين حلا بوتو إلمان بو ربين نيقى ساني لفن بدين سينا إساني ربين والله ربي يرو قواه كيسا تصنو أغار سيسي وان بوسي ساني التوبوسي وان أمتها وان كان الرادة لقورة ما لجينا ربي كتين قب كفادي ساتي ايه الرادة مسكينة عن بوتيني بورو غرو شاكا فدا نيارقة وريني نارقو سونتاني نيارقة كرون مديد زجانين ديبتي في إن شاء الله وربي نتل أمتها كان kamafu rabbi kaladda duai goda ummata ke nagar gara birada wadda miskino umma fara ka cerke fara kamne jiraba cerke ta ka fara kamne jirabu yara ke zatti kabin sani marti barbadai abba fa ilmun irakhandu ani ilma ta dikshole la fara yatujir hay دوبانو سنومو